Ansi ananiste. Ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mulunaa and family. Jirtu naguma fayyaa. What? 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 Duratti mi'aa oole Ingilizatti nyaanna beeku. Itti himaa. Nagaa jirtuu fayyumaa naguma keessanii. Obboleettiin haadha qoonqoo naan jette jirtaa naguma keetii fayyuma. Yeroo hundumaa qoonqoo keessan qabattanii as baatu. Boxuraaqaa kan naan jette nagaa keetii jirtaa fayyuma. Maal nagaa nagaa qashoo bicha. Baga siin jette baga jetteen. Argatteetta. Oman nyaatamu leeni durbatti. Oman nyaatamu. Laayikii gochuu dhiifte maal dislaayikii gochuu qabda. Dislaayikii haa gootu maal garuu daawwattu kaa. Daawwadhate. Garuu daawwatamu. Daawwatamu dislaayikii. Baga jetteen hin nyaatte yeroo hundumaa nyaachuu kan ishee. Isheen mee nama nyaattu kanaaf akkas hin jette. Hin nyaattu ati yoona. Dhoskitee nyaatta golatti sobda. Ani jaalatu bahee nyaadheef qoonqoo fi maaltu dhoskaan qabu jedhanii. Waan ta'e jira. Qoonqoon dhoskaan qabdu jedhanii gilxi jaas baanee nyaannee yommuu sitti mul'ate rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Hojiin keessatti himtee maal rakkoo qabaa? Rakkoo? Kan kaa. Ani galgalas ganamas nyaachuma kunoo. Abbaa biiftuu kootiin haa jiraadhati. Kan akkatti qottee naa laataa jirtu. Kan akkatti qottee naa laachaa jirtu naa jiraadhu ishee waggaa kuma kumni sitti baay'ataa garuu. Kuma maatti godha. Gara kana immoo kuma. Isa qota kanaaf akkatti nyaachuun koo hin qota. Kunoo isa wajjin obboleessa wajjin wal gargaaranii qotu. Fada bulu. Yoshuudha. Akkasi meena gargaarame. Shaayiin immoo isin dhufaa jira. Shaayii bareedduu ishee. Duratti mokoroonii innaa ijoollummaa kootiin nyaadhe yommuu galgala keessa jaarsummaa keessa na fiddaa jirta. Jireenya kaa jireenya si barsiisaa giddi. Bifa geeddarsiitti bu'uura yaada. Nama nyaatame. Innaa kana guggutii nyaattu. Muggutii. Eeka. Inni utuu argame. Innaa sana? Mi'aa koo. Ati deeffadhu duraa kan na'an. Mokoroonii argameetu. Ati ni mi'aati basho. Buddeen si dabaluuti. Affaarii Buddeen jaalattaa? Somaaleetu. Mokoroonii Itoophiyaa iyyuu haa qabu jedhe. Hin nyaatu meen ruuzii hin nyaatu mokoroonii hin nyaatu. Ani garuu tokko kooti nyaanni koo kana. Hin qotasi. Ijaa qotuuf galgalaaf ganama ni nyaachuu kunoo. Ruuziin oomishaan warshaa ruuziin qaba. Ruuzii fi mokoroonii kana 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 nyaanna yeroo hundumaa. Simee miti. Ana. Xaafiitu ol ka'ee. Ati nyaachaa jirtaa maa? Maal yoo inni bara tamtam jedhee inni immoo balbal jedhee. Nama balbal jedha inni durii tamtam jedha jedhani. Waa maraafuu daawwattoonni keenya nagaa isiniin jechuu illee dagannanii. Inni bannaa dhufnaan bannaan dhufnaan yeroo haaluma qilleensaa. Hojiidha hojii oola kanaaf. Ganna ganna qoshiin biyya keessatti hin qorraa. Hin qorraa bicha hin bitaa. Hin beeku isaanuu. Kanuma kan wal qabateetti bannee ijoollee tokkos sargii isaanii sammuu darbee sargii raawwannee amma kaleessa millaashii deebi'e mucaan. Millaashii deebi'e. Inna ismaa olii gadi jenne. Millaashii lammaffaadha. Isa tokkoffaa barana deemanii jiru. Millaashii lammaffaa deemanii. Sadaffaa miti beebash. Abbaa hojii maal taates immoo. Millaashii immoo mentalli xiloo ishiinis fuudha seenuu taa'atte. Biyyoon. Xiloo ishee dhageesse ta'uu danda'a. Akkuma dhaga'uu dandeesse. Wanti xiloo ishee wanti hin beeku. Maal namni nyaatu? Anoo hin beeku. Arbeenyaa. Anoo hin beeku. Anoo hin Ani beeku. gitoo ishee wanti hin beeku ani gitoo ishee soo ta'e kana soo ta'e sanas. Kanatti hin bareechuu barbaadatan hin akka qayyattan dubbii fuutanii. Mul'ii sadaffaadha. Lammaffaadha. Yoom galu haadha galaa? Anaan beeku torbee gaala. Sanuu falma. Maal gootee akkasuma kan yeroo ammaa wanti nuti guddiidha qaaliidha. Yoo achiin hafan immoo yoo achiin hafanis immoo qaaliidha kaa. Ayi gaariidhuma. Isinoo yoom deemin ani immoo ka'ee warra koo galee lammaffaa yeruma malee. Ati immoo Taa'ee. Waggaa 15 immoo jaartiin du'aan immoo maal sargii maal sargeessa? Maa. Na fuuta giddii keetti dhufte. Ohoo hee jette. Ohoo hee. Sirumayyuu. Qawwee tokkoste. Abbabash. Nan gala nan qal'ee nan gala marga ergata gana gana marga ergate gana seera guuteet na fuudha. Ohoo hee jedhee. Qawwee tokko taatee. Kan kee falaa taa'ee osoo filamsu. Kan hin danfine. Fala maal qabaa? Hin danfine. Hin danfine. Na danfe qaamsa. Nalleen gurshitu abbaa beektu. Mi'aa jiru sogiddatti Ta'uu kun godina deemu. Miti? Doomiya. Sogiddatti baay'isan. Xaw xaw jedhaa. Moo tam tam jedha? Balbal jedha. Baraa namee tuttuqqee takka jedhu bashoon. Kolfadhu jaarsa tuqqee tuqqee kana. Waan tokko illee itti buufe. Jaarsa akka dubbatu bu'e. Jaarsa tuqqee tuqqeetu. Achi taa'ee du'e olka. Gaafa akka. Siree kun dubbisa. Akkana alala. Isa argee damee koo dubbisaa jira. Fardiin kun immoo qilleensa bitaalaa? Fardinni kun illee qilleensa irra balali'a. Bush. Yaa Waaqa koo. Fardi taabu. Isin immoo fiilmii faana fajajjuu addaraa Waaqa. Mi'a. Shaayiin nu fidaa. In kufta. Duubatti. Qodaa sukkaaraa isan godhee. Gola sanan godhee eessa kan godhan beeku. Warra buna danfisuuf beeka. Kaleessa. In kufta bush. Seelaa cufaa dhufe malee. Daawwattoota keenya qursii bareeda ture. Wanti tola ture. Haalaan baay'ee nama gammachiisa ture yeroo gaarii dabarsinee ciree baay'ee shaggaa ta'ee yeroo gaarii akkasuma wal dabarsan abdii guddaa qabna akkasuma immoo isin jaalannus immoo isinuu hin beektu Hin beektu. isinuu isinii galaan beektu isin jaalanna isin kabajnaa nuu jiraadha kabajamtoota daawwattoota keenya laayikii keessanitti muddaa ganna kana sirriitti nu wajjin bohaaraa yaadas nu kenna maal akka hojjechuu qabnu maaliin akkasiin bohaarsuu qabnu Yaada nu kennaniiru. heeruu keessan nu kenna Firaankiitti deebi'aa. nuyis waliin jirraa Jechaa jiru. siniin jenna galatoomaa Maal ulfaadhaa jettaa? Piraankii keessanitti deebi'aa. Piraankii keenyatti Nu immoo bohaarsaa itti turtanii. deebinaa siniin jenna naayyee nagaan Yoomi kaafne? bulaa baay Yoomi kaafne? borutti nu eegan piraankii cimaadha. Eewwatu hojjetasi. Bilaatiin sitti ba'a. Bilaatiin itti baataa? Muddaan kana. Na eegaa. Maanni. Chaaw, nagaatti turaa daawwattoota keenyaa, sin jaalanna, sin kabajna, qursii gaarii isiniif haa ta'u, isiniif isiniin jennaa, baay baay.